Malkaa kan Dirree Dhawaa baga nagayaan gaa sirba bareedaa nu dhageessiste. Sirbii amma ati nu dhageessiste sirba mi'aawaadha. Keessattuu Ramadaan namni hedduun beektaa eegaa ati Kaayiroo dheeyxee walliftee kana kana si beeka beektaa. Nuti garuu gaafa dur si beekna gaafa osoo qabar jisu biyya hin dhufne. Maastara shaggooyee ta'uu isaa namni ibsee dura ati. Muuziqaan isaaf taphattee muuziqaan isaaf taphatte gaaf sana FM keessa jiraatullee nuti ni beekna jechuun warri gaaf san magaalaa Dirree Dhawaa keessa ture gaarii beeka. Muuziqaan san bareedaa mi? Akka ajaa'iba bareedaadha qamaruu jaalatee ture gaaf sanitti. Ati immoo gaafa san waloof yeedalaas gaarii dandeessa. Amma garuu egaa kaaroo dheeyxe booda hawaasa Oromoo kanneen biyya keessa jiru muuziqaan kee akka gaarii bira ga'ee jira. Ati akka haa hin tortu haa hin dhaga'amu sagalee kiyya. Wayyoo! Akka gaarii dhaga'amte. Ati piroofeeshinaala artistiidha. Keessaafuu karaa muuziqaa qofa osoo hin taane aktara fiilmii silaa nu taate ani hin jiru bara atiitu daaraa na godha. Aboo ati Na dhagee karaa mi'ammarra kutaaliiti. Ati daaraa na godha karaa muuziqaatiinis karaa fiilmiitiinis aktaraati. Gaafa biyya jirtuu silaa na dhageesse silaarraan tana daaraa gootee jirti aktaroota Amaaraa hundaa'u. Kaatee karaa kaayiroo dheeyxee amma muuziqaadhaan uummata bilaash goote malee. Muuziqaan babbareedaadha walaloon keetiis akkaataa isteeppii tolchitu hundinuu hariifa. Namuu si jaalatti jira Oromiyaa keessatti. Galamsoo baddeessaa gisee nu wallumatee dhagoo jira. Waan gaarii hin ta'a. Amma akkami duuba ammallee numaan taa'ame aktarummaa sana. Wayi kuttee umrii. Aktaraan siin jee. Laal ka muuziqaa qofaa miti ka filmii illee ni taata. Sirba kee keessaa kan namni hedduun dhaggeeffatu jiru. Meeji eeyyee. Awwan gabbuu inaan jettan isa jedhamu. Ani kursii sana irra taa'uu bari irraa guddadhe. Jara keen ambateen. Biyyeen daafa taatu sirti dirree dhawaa jettee hin dubbanne. Dubbiin tun samii keessa magaalaa hunda waliin geessee jirti jedha. Aboo duba duba biyyeen san ganda kam jirti jaa'ee barbaadu jira ammani. Haay dubbiin tana iccitii tana eenyu himi siin jee bulchiinsi dirree dhawaatu ganaa si gaafachuu ta'a. Araddaa baadiyyaa keessa jirti biyyeen san. Amee gabbuu taa'e naan jee mamma. Kanaafuu ramee keenya waan ajaa'ibaati kan hojjechuu jirtu nu boonsitee jirta. Sirraa gammachuu guddaa qabna. Ati aktara muuziqaa qofa osoo hin taane aktara fiilmiillee nuuf taata. Keessattuu nyaara kee takka ol beeka ol koru kuni nutti tolee jira. Mee ol Dhiira biyya koo. dhiira dhiira dhiiratti ni tolaa jedha. Noo lakki dubartootaan nuyi mee sanuma dubbachuu feeneeti. Akkas goote. Kun karaa keessaatti miseejiin katabu jiran amma. Maal jaanii? Sharmaar Adam waan keessa kiyyaa dubbachuu jirta galatoomii jaan. Mee jidduudhaan jara gastii irra jiru kana jechuudha. Carraa kan hinaaf. Naani Hayyee, zandurbee qoy qoy nama sadiin sii fila. Ooyyayee. Haa filfil. Ijoolleen aktaroota tanneen sadeeni nan maqaa si yaamu. Tole. Naani zannuubee kaarmeel. Isiin Austraaliyaa jiratti akka gaarii dubbii hunda ni beekti. Ta Austraaliyaa tana ammoo ishee diimaddi itti gooteeti dubbattaa kan. Lakki isii nama karaa keessatti waan hedduu asuu jirti saniif hin jee beekta. Itti fufee haa. A'uuzu Akka kanaan billaahi. siifiin guddisaa qoy siifiin Way guddisaa. icciitii isiin dubbadhe haa dhiifama dhiifama geelishkaa. Maaliif maqaa na balleessita akkanatti rabbi sodaadhu. Kunoo du'aayin qeebalamte moo hin qeebalan? Maarqoos! Qeebalamte qeebalamte ayyee itti fufaa. Kaameeraa nu banatte moo nu hin banattu Aziiza? Jechi Austraaliyaa Bani kun bani. inoo paawara qaba argitanii. Kaameeraa banadhu. Ee agarre Anillee agarre. caayaa tanan tolfadha. Marcos Video brother, thank you. Bayi ni baata. I'm half asleep, but I will come out. Xiqqishuu fayyada. Waan qabu bayi bayi. Dirree Dhawaa jirtii biyyeen dahaba taatuu jee dubbatee Ramadaan. Iccitii kana himee kunoo magaalaa Dirree Dhawaa namni waliin ga'ee jira. Hin dhaga'amu? Hello? Yaa dhagaa jiraatti fufi waan jechuu barbaadde. Hayi abbaan waltajjii dhabameeti warra. Abbaan abbaan tolfajii wanta tolfachuu jira warra bakka taa'umsaa tolfachaa jira si galtee. Tahullee kaa amma gaa hoggaan heloo jiru namni jiru dubbachuu ture. Gadiin bu'a jee gaa tottolfachuu jira si galee. Abbaan waltajjii akka hin bu'a boo sagantaan keessaati. Yaa. Amma gaa waltajjiin Ramadaanii geggeessa. Waan rakkoon qabu haasa yoo si dhagani. Okay, Salmaan Rammee. Niin dhagee Rammee. Abdiin jee. Rammee Dirree Dhawaatti fufi. Akkas goote ammallee. Ee kaa Rammee balkaa irra buusaadha malee kaa Dirree Dhawaatti barka dhugaa. Awoo gaa mucayyoon ganaa shiitaa kana jijjiirrattee fooxaa maal gootee as gooti. Na No, eegu isi jirtanii isin? Hiizila. Are you being serious, Ramme? Eega. Qoosaa jira na bira. Kanama No, I'm kanaan. actually really tired. Mucayyoon tuni bara guddisaa teenya isatti nu jalaa baddeen beeku malee. Eessaan sharmaarkee beekta hoo garuu Awustiraaliyaa isa beeka sharmaarkeen. No, anaafisi Aziza. namoota dheeraa dura ol beeyna diraamaa kiyya ilaalaa Aziza. guddatte. Keessaafuu jechoota afaan Oromoo hedduu anarraa baratte. Diraamaa kiyya ilaalaa barachuu Jira turte. lubbuu Haa wallahi galatoomtu. jijjiiradhe ittiin deebi'a. No, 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 no. Isi bakka andoon waan biraa jiran. Akkas akkuma normaala bahi, fitaa bahi. Okay. Amarki har'a mee egaa isaa Leenjii qabna ol beemi. Jaran. Miira jaalalaa, miira banii aadamummaa irra jirra ishee. Banii aadamummaa beektanii? Halloo. Rammee Rammee waan balleessi takkaa jira. Haa. Dirree Dhawaa jirtii biyyeen daaba taatuu jetteeti. Magaalaa guutuu Dirree Dhawaa waan hedduutu rakkoo hedduu jira yeroo ammaan tanaatti daaba san barbaaduudhaaf baadiyyaa fi magaalaa keessa namni hedduun waan jira. Garuu sirba Ganda jiru isinitti hime yoon isinitti himu. Dhisi kaa amma himtee ammas ganda san yaa'iin godhiniiti amma waan san wal qixxeessu jira Rammee. Ishii. Yoo amni Ganda san jabaate deemsi ammas keessaan keessaan na qunnami bakka. Bakka keessaan qunnamaa Rammeen ni beekaati. Akkas jee Dirree Dhawaa jirtii biyyeen daaba taatu jee Dirree Dhawaan nu ammaan tana namuu daaba barbaadaaf bakka meeqaa dhufanii shiqaa nu kaa'u jiran. Billaa aleeka shamaa ta'e. Galatoomi jetteeni Maarkoosi. Haa hogguu akkumaan jeetti. Hogguu kas godhaa jedha. Fayyaa ta'e. Akkasii koo. Aboo rabbi. Rammee iccitii Dirree Dhawaa hanga takka takka yoo dhohiste bareedaadha. Iccitiin iccitiin tarqachuu qabdu ni oqottii garuu tadaabaa tunfaan kamii oqotti. Dahaba jettee kaa kunuu magaalaa waan ni gootee turte Rammee. Amma ati waan reefu niin hima jettee uummata bal'aa kana gurra keessa yoom himuu deemi. Xiqqaa muraasa booda gaarii viidiyoon baname booda. Haa yaa Awustiraaliyaa tana eegu jirta. Oh no amma baruftee amma niin dubbadha bakka amma. Shiishee. Haaya baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu eeyde. Akkam nagaa? Fayyaa fayyaa alhamdulillah. Akka nagaya qabduu fi akka fayyaa qabdu rammeen naa himee ture torbaan lama dura. Aayawi. Kanaafuu baga mana Ramadaanitti wal agarre. Rammee Diree Dhawaa baga mana isaatti wal agarreen siin jaa. Thank you. Atilleen. Gara sagantaa keenyaatti achi fufuu keenyaan duratti Ramadaan sagantaa isaatu harkaa qaba. Sagantaa inni qabu nutti haa himu. San booda gara qophii teenyaatti achi dabarraa jechuudha. Hayyee taate. Okay. Xiqqoo waan Shamaage. Ah, Mucayyoon tuni lafaa ol guddattuudha. nin beeka nin beeka xiqqoo jaabbistik firra dabarsitee haa xaragattu. Aboo. Waan waan firra waan akkana gooteef ni beektaa qarooti. Qoy naaf himi. Hayyee. Haya. Mucayyoon tuni ogummaa hedduu qabdi. Aktaraa fi mee aktarummaa isii sanarraan tana xiqqoo mata duree wayii tokko sikkannee yoo laalte hoo yoo laallee ooluma. Tole anilleen akkasumaan barbaade gaafa biyya dhuftutti waan bareedaa akka wajjin hojjennu namoota isii beekanii wajjin haasofnee turre. Gaa yoo rammee ati hayyamte anilleen hedduu natti tola. Ana qofaami uummanni bal'aan as jiru kun hundinuu hayyamee jira. Hedduu itti tola naan jeete fi Ee, ka gaarii. taate. Ammoo dubbii ati micayyoo tana gartee akkana dubbii isii shaddii maddii waan itti gootuuf gizee biraa wal gaafan. Karaa keessaatii mii Ee, taate. Ani qaamaanin biyya jira malee yaadaan immoo akkaan Australia jiru rammee kiyya qubanaa qabaachuu qabu. Mee yaadaan akkatti Austraaliyaa leeyte isii tanarratti haa fuula isii irratti haa agarru mee ittiin xiqqoo waa irraa tuqxee nu garsiiste hoo. Kanaa achi maaltu hafeetteeti mee irra utaalii waan biraa se'e amma adawwii natti hin heddummeessin. Guddaan akkaan qoflu naa hayyame takka. Itti fufi. Kana kaawwa. Bar rammee rammee baguma ijoollee dira dhawaa naa taate boo. Akkin jee. Jai. Amma okay dubbii yaadaan ati Awustiraaliyaa jiraachuu san baala jidduu keenyeeti. Dhiifnee hayyee. Akki baala jidduu keenyeeti akka nama lama hojiif walitti dhufee waliin haasofsine jara lameen sharmaarkee Itti fi fufa hayyee. Okay. Amma isiin tuni waan sharmaarkee jaalatu maali dhiyoo hayyee mana bunaa qabdi. Sharmaarkeen buna yoo hin dhuyne mataan dhukkuba kaan beeku sanitti. Hayyee isii mana bunaa dhufee isii buna dhuguudhaaf isii hojii wal harka. Maaliif buna ajajata isii tana bira dhaqee mee waan san hojiin yoo nu barsiiste hoo. Isiin tun buna qabdi mana bunaa qabdi isiitu sarviisa sii kanna tajaajila sii kanna. Hayyee. Ati bunni kee za'aan bunaa si dabartee mataan xiqqoo dhufte isii tana bira achirraa naa eegale mee waliin haasawa. Hayyee. Bareechee tolchee. Aziizaa waan jechaa jiru sii galee. Way afaan Oromoo. Himiif afaan Akkiin Austraaliyaati. jee. Akkam jedhame. Ati mana bunaa qabda, okee kaaffee qabda. Hayyee. Sharmaan keetu buna si ajajachuu deema, si dhufee kaaffee kee dhufee si dubbisa. Konverzeeshina xiqqaa tokko waliin qabaatta jechuudha. Haadha mana bunaa san taate. Walii galee? Hayyee. Itti oofi. Guys, you better not laugh at me. Didi jedha namni kofluu hin dhiisu warri ati fuula guurtee illee numa kofla. Hayyee amma ka buna ajajatu eenyu ani haadha manaa buna ajajatu. Sharmaarkee haa. Itti fufi jeenga. Itti fufi. Tole ol seene. Haaya. Obboleettii Ardoo mee guuta akka buna mi'aawaa naa fidi mee sukkara irraa xiqqeessi. Hayyee obboleessa kiyya shamarkee baga nagaan Mee bunni hin finne haa turtee bar. Okay, I can't do this. I cannot do this, okay? Leave me alone, please. Akkas goote! Yabaanee waa welcome. Rammee ardoon dadhabde hoo. Aboo mucayyoo maqaa isiirra ulfaatumaa irra keessa. Hayi kaarakteera Mee atumaa nuu kennee? Kaarakteera atumaa kennee? Kanneen dhugaadha. Duuba Maqaatu irra guddate maqaan. Guys, you know where he went wrong, yeah? Akkaataa bunni itti akkaataa inni itti buna itti ajajetu iyyuu, you know? Hin taane buna san shaayii jijjiiruu.